Qa'een Oromoo danuun golgolaa'ee dukkanaa'ee jira jiruu waa'ummaa abdiinsaa dukkanaa'ee. Gariin arrummee ta'ee dagatee jireenyaaf taan booda lagaaf kutaadhaan foo'ee Oromoo gargar qooda. Seenaan bor maal naan jedhaa irraa garaa muree gadda saba isaatiif boo'uudhaa baatullee kolfuun qabu ture. Yeroo sabni salphatee kabajaa namummaa dhabetti, yeroo lafa isaarra qotachuu dadhabetti, yeroo hayyuun sabaa danuun hidhaan gaadi'ametti, yeroo qa'ee horee qabu sabni yartuun buqqa'etti, amma gaa sabichaa amma gaa sabichaa cimanii gargaaruun rafaa dammaqsanii mooraa qabsoo ijaaruun amma gaa maalan gochuu danda'a jedhanii of gaafachuun walitti dhufanii saba ofii cinaa cimanii dhaabbachuun xiiqiidhaa fi booreedhaan dirqama ofii ba'uun yoo nagaa amma gaa hamileef sagalee saba ofii ta'uun yaraas ta'u gaarii nuyi labataaf fakkeenyi yoomiif ree beekumsi yoomiif ree qabeenyi Yeroo akkanaa kana ba'ee mul'achuu baannaan fogga abbaa sa'aa nyaatu teettanii itti yaannaan ba'aa ulfaataa kana kaasuuf sabicharraa dirqama guddaatu eeggama naaf sirraa. Akka ho'ee danfutti tuqadhaa harka harkaan. Akka ho'ee danfutti tuqadhaa harka harkaan. Yoo tuqatan malee hin danfu barakaan.